Akkaawuntii nu sadiin ana Hamzaa fi Sataanee bannee 50,000 asirra immoo 31,000 fi 31,000 fi qarshii 77. 77 illee baasnee irra waliigalatti qarshii 81,077 akkaawuntii isaa irratti galee. Iddoo kana deemnaa ijoollee eegaa isin dura. Ijoollee lamaan aboodha. Mboon Abdallaan Mboon Abdallaan. Hiiqaamee jira. Amma miira keessa galee jira Mboon. Waan xiqqoodha. Waan xiqqoodha. Garuu hangana sirraa turuun gaabee akkuma nama godhee las gahe. Alhamdulillah jira. Abdallaan bakka gammachuu keessaa miira isaa to'achuu dadhabee jira bu'ee jira. Amma Abdallaanis dhufee jira. Abdallaan dhufee baankii keessaati. Hamzaan qarshii ijji baasu jira. Qarshii meeqa galee? Qarshii 80,000 fi Takkaa fi 81,000 fi 357. 81,077. 81,077. Akkas. Amma 50,000 baasu yaana kun oola. Amma 50,000 baasu yaana. Kuma meeqaaf eegisee akkasii? 31,077. 31,077 asirra barreessina. Transfer godha. 31,070 fi 31,000. Amma kunoo baankii keessa jirra jechuudha. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa, akkam jirtu? Fayyaa keessan hundi keessan, kanneen biyya keessas isin biyya alaa hordoftan, yeroo darbe egaa nama kana beektu, nama qaama miidhamaa ta'ullee ogoleen laafni nama carraaqqatudha. Yeroo darbe gargaaraa jennee akkaawuntii maxxansinee turre, akkaawuntii irratti 81,000 fi 81,000 fi birrii 77 galee, akkaawuntii nu sadiin ana Hamzaa fi Sataanee bannee 50,000 asirra immoo 31,000 fi 31,000 fi qarshii 77. 77 illee baasnee irra waliigalatti qarshii 81,077 akkaawuntii isaa irratti galee jira. Maashina yookiin immoo maal jedhama? Motora miti? Motora inni ittiin deemu motora ammayyaa kan elektirikaan hojjetu. Kan harkaan oofu osoo hin taane maaliin hojjetu? Elektirikaan hojjetu motora sana. Wanta chaarjiidhaan hojjeta. Maallaqa hin baasu, inni daldalaa miti jechuudha. Inni nama daldalaa hin ta'iniif maallaqa itti baasuun isan barbaachisu chaarjii mootummaa ifaa qofarra itti guuttachuudha. Itti guuttachuudha. Wanni isarraa gamu kiiloomeetira 30 deema ammaas. Kiiloomeetira 30 deema. Sa'a takkatti. Sa'a naannoo hoggu takka chaarjii guuttate kiiloomeetira 30 deema. Kanaaf makiinaa sana binnee fi jirra. Konkolaataan sun ni dhufa, yoo dhufa bor ni dhufa, gaafa dhufu immoo egaa ittiin sii binna. Already qabxii qabsiisee jirtaami. Qabdii qarshii 24,600 qabsiise, 51,000 transfer godheef hin jira. Guutuu isaa transfer godheef hin jira. Ayyee, kanaaf meeqan bitameef jechuudha? Kuma meeqa walirra dabale? Eega. Kuma gana karaanillee deema, gana tiraanspoortii karaa qaba. Qarshiin kun galeera isiniin jechuu barbaanna, warreen ergitanii keessumaa immoo qarshii 40 duwwaan jalaa ta'e jennaanii abbaan qabeenyaa Amiir Idris. Amiir Idris. Kan magaalaa Harar jiraatu. Magaalaa Harar jiraatu, abbaa qabeenyaa Oromummaa jaallatudha. Galatoomi isin jennaa, qarshii 40,000 sanitti buute. Warreen hundi keessan kanneen qarshii 20 irraa ka'uun 20 illee galee jira baay'isee. Namni qarshii 20 galchee jira. Dhibbas kan galchee jira. Kanneen qarshii galchitan hundi keessan galatoomaa isin jenna. Abdallaan kana booda makiinaa isaatiin deemaa jechuudha. Makiinaa isaatiin deemaa, doktorri ammallee waan takka kan jalqabe kayyoo irraanfatillee kan yaadachiisuu barbaadu. Obboleeyyan keenya warri biyya keessaatti jiran, biyya alaa warri Abdallaa gargaartan, agartee gargaaruudhaaf fuulduraaf illee hawwii qabdan, galatoomaa, galatoomaa. Duraan dursee doktora kanaafis mee du'aa naa godhaa hin baana takka. Akka ajaa'ibaa isinummaan warri naaf gargaare doktoraafis du'aa godhaa hin baana. Maaliif? Isa qofa moo? Jechuun haa dhiifamaa. Jaalatamaa fi qaalii kana warra waan kana yaadee gartee doktora wajjinillee wal nu qunnamsiisee isinii wajjinillee wal dabarsisee haa galatoomanii isinillee umrii dheertuu fayyaa imaana jaalalaan isin fawwaa ammallee obboleessi keessan maatii qabaa wanni isinirraa barbaadu eega rabbi tokkichaa nuti Oromoo wal malee homaa hin qabnu ammallee harka qabitaniin dachaa rabbiin keessan godhee isiniif kennaa. Naaf galatooma hanganee fuuldurallee naa godhu abdii qabdan kan gootanis rabbiin dacha dachaadhaan yaada muraasa keessan isiniif haa guutu. Doktoraa fi Hamzaadhaas. Doktor Naafiyaa Geetu ammaan tana nigdi baankii keessaa maallaqa baasnee dhufne amma gama baankii Oromiyaa jirra. Baankii Oromiyaa irraa waan seene asiit hanga uummanni Oromoo irratti argamu baasuu deemna. Amma baankii Oromiyaa keessatti argamna. Farramnee nu sadeenuu baasna amma barreessuufi gordofa. Ayyee kunoo baankii Oromiyaa irratti qarshii 3,000 5,300 seene Oromiyaa irratti jechaadha. 5,300 baasneef Oromiyaa irraa is baasneef jechuudha. Ammas. Assalaamu alaikum jirra jirtu hordoftoota Dr. Naafiyaat Geetu akkasuma hordoftoota keenya abbaan tana makiinaa isiniin jedha jedhamu tamiila sadii jechuudha. Binnee jirra Finfinnee irraa dhuftee jirti makiinaa irraa buutee jirti. Amma nooli kafaleetiin fuudhu deema. Dr. Naafiyaat na bira jiru Abdallaan na bira jiru. Makiinaa tana jechuudha. Makiinaa diraamuuti kiiloomeetira 30 deemte jechuudha. Chaarjii guutaa gisee guutattee ammaan tana fuudhu dhufeetiin jira. Hordofaan gadhuma. Akkas hordoftoota ammaan tana kunoo maallaqa noolii itti dhufte kafaluuf yaana qarshii 5,300 dhufte. Odoo. Kunoo Abdallaan dhufee makiinaa isaa qeebalachuufi ammas deemu jira. Tara gaa Abdallaa makiinaan deeti. Irra beekaa. Hayyee. Amma haa dura sin agarsiisa. Dura sin agarsiisa. Jalaas deebisee. Kun hordoftoota keenya akkasuma Abdallaa bira dhuftee jirti makiinaan amma qeebalchiisuuf yaanaa jechuudha. Piroosesii yeroo dheeraa booda amma harka isaa keessa jirti. Amma ni qeebalchiisa akkaataatti oofu akkatti jaartii godhatu kana kan ni agarsiisa. Achi booda oofee isin agarsiisu oofu ni beektaa Abdalla. Akkasuma afaan. Kun sanduuqa waa keessa kaa'attu. Sanduuqa gizee loltuu deemtu fa'aa waan adda addaa keessa kaa'attu jechuudha. Horsiifasiiti. Afaan isii kanatti bitamte isin agarsiisna. Kan chaarjiin godhatu. Biyyoon deemsee kan jiran daawwatan maara kun jiru. Maatiin daawwadha. Teelee isiiti jechuudha akkaataa kaasii ittiin osoo hojjettu. Risiita isiiti jechuudha. Risiita isiin itti bitamte. Risiita kana asirratti qabamaa 74,500 bitamte. No risiita asirra. Akkasii maallaqa haftee fudhatee jira. Waan irraa hafe fudhatee jira. Isin eegana bitamte jechuudha risiita isiiti. Akkasitti assalaamu alaikum qaqqaaliiwwan ilmaan Oromoo bu'aan keessan kun waan hojiin mul'atee jiru isinillee Chaarjiin godhataa akka ajaa'iba. Amma chaarjiidhaan itti guuttata. Kana bakka tana ifa suuxaa jechuudha. Kana qabdee ifa suuxee qab. Achi booda kana gama kana gartee gama kana asi suuxe. Akkasi suuxuun ni qaba. Meerra achi yaa achi siqa achi siqa. Qabi qabi. Kana kana keessa ifa qaba inni kun ifa asirraa qaba ifa diddiimaa asirraa qaba gartee. Asi keessaa jechuun oola. Bakka suuxaa. Akka isaa mangistiitti yoo dhoka. Ish. Abdallaa akka laala. Saboo ayyaadanu na bira dhiibda. Abdallaa silaalladhu. Kan amma Ayyee. asi suuxa kun oola bakka kanatti kana suuxee achi booda kana gizee ifa suuxa. Ayyee. Ifaan kun ni ifaa jechuudha gizee chaarjii fudhatu. Ifaa kana ni ifa gizee guutame magariisa godhee si agarsiisa. Ifaan asirraa kun jechuudha. Ayyee. Akkas akkatti chaarjiitti godhatu akkas. Akkas. I don't know. Kanaaf sitti keenya abbaa qabu. Daawwitii sitti hinaafi. Kun taasirraa dhufu kun asirraa. Asirraa. Kun asirraa. Takka jaanii lama jaanii. Duraan miilaan deemuu turte. Ammoo ol kaane gara biyya tokko. Amma makiinaa gubbaa baate. Inshallah ammas faragaatti aantu rabbii beeka. Waan dhufu. Ummaan sodaatin. Waan dhufu rabbii beeka. Sodaatin hin jee. Akkam jette? Kanaaf waa'ee. Wakkan saamte kun risiidasiit isin jenne kun chaarjisiit isin jenne sanduuqa keessa haa ta'a mana galfatan karaa qulfitti bitachuu dandeenya. Sanduuqa. Qulfi xiqqoo. Jabeeffadhaa. Eeggadhoo yoo wanta. Dhimma qulfii gizeenii fi haafattee jechuudha as akka isaa jechuudha. Kanas biyoo bita. Gizee bante booda dhaabadhu wanti inni qulfiin qabdu ijoollee duraa egaa fuula dura. Maarshiin isii tana Abdalla isii tana jechuudha waan tana. Gizee akkana dhoyite huddu duuba oofte jechuudha. Gizee akkana dhoyite fuula dura oofte. Laala amma fakkeenyaaf yoo duuba deemuu feete tana dhoyiteetuma isa kana akkana itti qabde jechuudha. Gizee xiqqootti qabde if duuba fiidiimi if duuba baate jechuudha booda akkana godhattee maarshii fuula duraa naqattee chaarellaatti qabda jechuudha. Amma si galteeme akkas ammoo fireena kullachuu. Kunis fireena kunis fireena. Yeroo ariite chaarellaa akka itti qabdee ariitaame irraa gadhiiste yoo dhaabbachuu feete yoo nama faasa dura dhufe irraa gadhiiste kana qabdaa jechuudha. Bakka takka qabda suuta suutaan jette. Amma mee hordoftoota Abdallaan takka deemee ni nu agarsiisu. Yaa. Kun fireechaadha. Ifaadha kun filaaksii. Kan ibdu. Amma dhaabbadhu. Akkanii fuuldura. Fuuldura kana deemnaa ijoollee eegaa isin dura. Ijoollee lamaan aboodha. Jarjarika. Ayya. Ijoollee fuula dura. Baay'isa. Asuma ejjaaga. Bakka. Yaa ittiin qabnu. Abdallaan ammoo oofu jira. Ijoolleen akka jedhu magaalaan guutuun makiinaa nuti binneef simatu jirti. Magaalaan guutuun dhuftee Abdallaa gammachuu isaa wajjin qoodatu jiranii jechuudha. Akkasitti du'aa isinii godhanii jiranii hordoftoota keenya warri hootan gartee Abdallaa gargaartan haqarshi 20 naqee jira. Haqarshi 40,000 bakka naqee jira. Haqarshi 5,000 fi 3,000 naqee hedduu jira. Baay'ee tokko isin galateeffannaa jazaa keessa rabbii isinii haa galchu. Rabbiin isinii haa galchu waan isin nyaataniini Abdallaan dhumarra du'aa isinii godha. Amma laalee haa dhufu. Ogtu akka laalee haa shir jedhu. Namni kun jechuun gizee gannaatis gizee aduutis yeroo hundaa qaama isaatiin horofa keessa deemee Oromoo jechuudha. keessa deemee wallahi mucaan harkaan akkana qabee mucaan akkanatti eeka. Oofee faadha akkanatti dura deemaa kan eeka. Dukkaana sana keessa halkan cufa deemaa mire. Akkasi deemaa akkasi horofa kana keessa dhaqee akkasi jalaa mire amma kana kan motora irratti raajjitaniini rabbi sinaa badaasu hin jaan akka mataa kiyyaatti. Wallahi haalillee nama isin abdataan jira warri kanaa kunillee isin abdataan jira amma abdii guddoodhaan jira amma nama akka mataa kiyyaatti. Akkasitti maa ajaasaa dhumtee fi jira. Suuta suuta irraa qabbanees fireena qab fireena qab fireen. Yaa. Chaaleen dhuma irraa dhiisa gizeetti qoriite chaaleen dhuma gadhiisa. Yaa. Inni dhibee haa baroofu. Bakka. Amma ni ilaal gizeetti qabdee ariite. Gadhiise isa. Suuta deemtee fireena kana kalma qaba. Kunis fireena. Abdullah Rawa akka nama lafaa ka'ee dhaabbatee akkasitti hamileen isaa dhaabbattee miti. Wallahi gammachuu ta'e mee gammachuu ta'e ibsime. Ani sadda gammachuu ta'e. Gammachuun kiyya egaa akkuma obboleeyyan kiyya ilmaan Oromoo kan biyya keessaati kan biyya alaa jiran beekanitti waan inni hangana jee ibsadhu miti rabbiin keenya ni beekaa kana hundaa waan biyya keessaniif biyyattis obboleeyyan biyyattis Ol deemni keetii gad deemni jira. Inni narraa bakka isiniif haa buusu kana rabbuma biyyaatiin galata dhiisaa. Assalaamu alaikum. Hangam takka rakkachuu turte? Deemii fi deemii. Amma kanaa ni deemu kan yeroo dheeraa dhiisi. Gizee roobaatu. Amma kanaa Gizee roobaatu hojii. waan dhufee lafa jiru obsee dadhabuu irra hin hedduun waan hamtuullee rabbiin naaf hin gadhisne. Hedduu obsa dabeeti wallaahi. Hanguma si bira geessuu. Hanguma nama bira geessu obsa dabeeti. Gammachuu irraa jechuudha. Maali? Dhugumaa eegaa. Sadaqaa obboleeyyan kiyya na cinaan dhaabbate kan akka eebbate naaf hin jedhinii takka maaliif hubannoo amma. Kiiloomeetira 38 guutuu akka gizeetti guutte kiiloomeetira 30 oofuu dandeessa. Fakkeenyaaf kiiloomeetira 15 achi Amma kana deemte. barbaachisan Yaa kiiloomeetira 15 achi deemte kiiloomeetira 15 sana walirra kiiloomeetira meeqa? Kiiloomeetira 30 jechuudha. Asii harar dhayitee hawwadaa deebuu dandeessa jechuudha guutuu akka gizeetti guutte. Kana haala bakka fagoo isaan ittiin deemtu kanumoonni nuti isin jennu akkaataa itti oofanis si agarsiisne uummata Oromootillee obbo takka du'aayii godheef bakka. Isaan biraan ga'anitti hunduma obboleeyyan keenyaatu rabbii yaada murata isaanii rabbiin galmaan isaan yaadanii miti wallahi barakaa ardii fi samiidhaa walitti isaaniif haa baasu. Ammallee warra rakkataa isaanii cinaa dhaabbatee hiyyummaa biyya keenya qaqqabe warra cinaa dhaabbatee gargaaru rabbi isaan haa godhu. Warra hojjetee rakkoo rabbi rakkoo obboleeyyaniillee furu rabbi isaan haa godhu. Wallahi waanuma gartii ilmaan Oromoo keenya bakka jiru hunda rakkisu hundaa'u dhabamaa dhabama rabbi irraa haa godhu. Ani magaalaa kana keessatti ofiitti guutuudhaan jira wallahi laazim isinii kanaanii duun isiniif waaniin isiniif kan beekaran tokkicha wallahi laazim hin qabu. Yaada muraada keessa rabbi isiniif haa guutu. Hiree keessan addunyaa fi akhirattis isin haa bareechu. Balaa namaa sa'aan tolle rabbi isinirraa qabu. Wallahi hunduma keenyaafuu fedhii fi yaada muraada keenya hunda rabbi nuuf haa guutu. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh isiniin jaa. Waalaa zaalika subhaana. Anu tuu gammannee kana dhadhaabbachuu jiraaf ijoolleen cufti immoo warra gammadee akka jirutti ilaalan tokko cufti. Du'aa itti. بسم الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب سنا ملكيس رب لزان سنا ملكيس ديني في دنيا ورا ملكا رب سنا تايس أكما دبا غرغار تنيتني نمنا ما غرغار رب لزان غرغار رب لزان دنيا فاكرا سنا ملكيس نما يرو هندار كسار كغر ريسات رب سنا تايس جريني كيسن مو رب لزان سنا تولجي نما يرو هند بابلي تابك هند مسكين برا دابنان رب لزان مو ديني في دنيا ملكيس رب سنا تايس دبا غرغار تني رب لزان qabeenya isaa gurguddaadhaan isin gargaaru warra ammoo yeroo hundaa beekamee jiraatu rabbi isin haa taasisu diinii isaa rabbi isin haa kennu yaa rabbi yaa Allah nama yeroo hunda walii milkaa rabbi isin haa taasisu isallee ilmaan isaatii waliin rabbi haa milkeessu jireenya isaa hunda rabbi haa tolchuufi isin hundaa'u makaana gaggaarii keessa rabbi isin haa kaa'u nama yeroo hunda walii milkaa rabbi isin haa taasisu ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعلى ذلك بك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على رب العالمين يا عزيز يا الله. Amee kutaa kachoo hin baas. Mboon Abdallah Mboon Abdallaan. Hiikamee jira. Amma miira keessa galee jira Mboon. Waan xiqqoodha. Waan xiqqoodha. Garuu hangana sirraa turuun gaabee akkuma nama godhee las gahe. Alhamdulillah jira. Abdallaan bakka gammachuu keessa miira isaa to'achuu dadhabee jira godhee jira. Kun waan guddaa miti. Namni tokko si bituu ni danda'a. Garuu nama gartee amma dura wanni amma dura hangana su tursiisuu danda'e. Nama gartee nama haadu magaalaa guddoo hawwataa keessa jiraata inni kun. Deemeetu magaalaa tujjaaronni hedduu jiranii namootaan tujjaara hedduu jira. Sun hundinuu namni itti dhagahame hin jiru jechuudha. Akkuma tasaa nuti isaa har'a deemu harkine akka tasaa jechuun yeroo duraatiif isaa deemu harkine yeroon sun ganna Oromoo san keessa argine achi booda. Dubbisnee viidiyoo waraabne akkasii sooshaal miidiyaa irra maxxansine sana booda an deemee Dr. Naafiyaat Geetuu bira deemee inni waan namni hedduu beekuuf jecha fidee Dr. Naafiyaat mana isaa dhufee akkasitti gama Dr. Naafiyaat Geetuutiidhaan hangana milkaa'ee jechuudha rabbi isaan keessu jechuudhaasi. Takka dhiifamaa wajji. Amma takka dhiifamaa wajji obboleessa keenya qaalii fi jaalatamaa Dr. Amir. Wallahi kanin dagadde tuuti rabbi isaa raanfamaa ta'e namni waan gaarii yaadu gonkumaa'u milkaa'uun isaa nama loolamne warri khayrii rabbi irratti argamu isaafis du'aa goona wallahi laazim Amir rabbiin ni danda'a kan inni quba qabu miti inni quba hin qabne rabbiin isaa haa kennu yaada muraada isaa hunda rabbiin galmaan isaaf haa ga'u warra rabbiitti kan akka lammii isaa cinaa dhaabbatu rabbi isaa haa godhu haa galatoomu fuulduraafillee fakkaata akka kiyyaatiif akka tola oolu abdiin qaba. Ana bichaa miti rakkataan akka kiyyaa kan dhuftee qaama miidhamaadhaa hedduu jira. Walaakin qalbii laaftuu qalbii gartee imaana rabbi hawwattee qalbii imaana rabbiitiin jiitee jirtu. Rabbiin uummata keenya Oromoo keessaa haa kaayu. Waan gartee qaama qalbii isaanii kana kana booda hirkisee waan hundarraa abdii kutachiisu ta'an dhabamaa qabaaf rabbi haa godhu. Giin obboleessa keenya Amir san rabbiin isa cinaa dhaabbatu idda takkatti akkaawuntii baatii meeqa lafa teessee guyyaa tokkotti Dooktar Nabiyaatiin yaada dabarsuudhaan ani hin jiru jee maallaqa kana akkaawuntii kana guutee wanni kun akka argamu naaf godhe Allahu Akbar rabbiin isaaf jecha jecha rabbi Amir jechuun tujjaara magaalaa Harariiti. 40,000 isaan naqee 40,000 immoo Oromoota addunyaarra jiraniitu addunyaa keessa jiraniiti hanga danda'aniin naqee jechuudha. San waan irrateef jecha. Maaliif warri baallama seenee baallama sanis fi lafa qabee baallamni kun nama tokkoof wayiin godha jettee nama kana abdachiisuunis akkuma nama gartee ulaa rabbii danda'ee ulaa rabbii san kan cufin kayriidhaan ka arjoomee banaa dhiiseeti. Isuma eeyti. Isuma eeyti dhugaadha. Isaaniifillee gara fuulduraa akka gartee rabbii waa hunda guyyaa gamtaa isaanii hunda guutee fi godhan abdiin qabaa. Ijoollee eegaa jira. Seperti dia, Sirjay, Sirjay. Ya. Asma Sirjay Abdullah Magatin Sirjay. Ini lucu. Oke, Abdullah bare jira moda shubera. Okta kana kana ani ni nofa. Ya fa practice na. Afat lawu sa. Akana wa. Wala babba gida fate o fude ma. Asirra godhadhu asirra godhadhu. Godhi dha. Maal abbaasi. Akkana. Akkana. Safaratee jira. Egaa shirri ogummaa akka shirri jedhan isin gartaa nama gurguddaas ni dandeessi. Nama qaama miidhamaa osoo ta'e namni garaa godhuu fedhu bitadhaan isin. Ayyee ayyee. Narraa fudhatee malee. Dhageessee? Awwa dhagaa. Narraa fudhatee itti dide ragaa laata. Egaa jalli dura. Kunoo makareen Abdallaa kana. Makareen ajaa'ibaati hoo maashaallah Abdallaa. Makareen ajaa'ibaa rabbi si honne. Mee karaa magaalaatti seenuu amma. Magaalaa keessatti. Wallaahi ilaalni aboo. Deem. Ni deem. Seeni bakka nuti yaana si qabalchiisne saayiba hayyaa. Kara beetu fodhu. Bari isin fuuluma duraa foo abdii qabdanii ganaa. Awara Abdalla bara amma fuuluma duraa foo abdiin teessan. Wallaahi irraa jijjiirtanii nuti nuyi amma akka ajaa'ibaatti. Wallaahi Inshaallah. Wayyu bara kabiita sanirra isin ka hayaati kana harka meeqa wallaahi nuti. Allahu Akbar. Rabbii jannataa rabbi sinaa kanaan. Ija anaan rabbii keessa dhaqaa. Ilmaan keessanitti. Akkasi ayyee hordoftoota keenya nuti amma Abdallaa qabalchiifne biraa deemuu deemna wanta qabalatee jira galatooma isin jenna Abdallaa gargaaru keessanii fi rabbiin waan guddoon bakka isinii haa buusu bakka xiqqoo teessan baasan guddoon rabbi bakka isinii haa buusu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagayaan jiraadhaa Oromoon addunyaa kana gubbaa jirtu hunda keessanuu.